Gaashiyeen har'a dhufanii jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee akkam jirtan uummata qaalii uummata qashtii እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እንዴት ቆያችሁ? ጋሽዬን egaa Haayimeetiin parankii gudii tokko irratti hojjetanii jiru jechuudha. ትናንትና ማታ ጌም ላይ ናቸው። Haayimeen ፈቀዲ haadhattimtee ayyoo Burukee bira deemtee jirti kaleessa jechuudha. Achi deemtee geemii taphataa turanii achi bultee jechuudha. Egaa gaashiyee immoo Burukeetu daawwalee faqqachiise jechuudha. Isheen immoo haadhattimtee faqqachiifattee achi bultee. Egaa gaashiyeen Burukee wajjin walii galanii jechuudha. Burukee wajjin walii galanii የታደርሽ ማታ የት ነሽ ብሎ ጋሽዬ እንግዲህ Burukeen ተባብሮ ልብሱ የእሱ ሻንጣ ከቤት አስወጣና Burukee ጋር ተባብሮ ውጭ ሻይ ቤት ነው መሰለኝ እዛ የት ነሽ ነይ እያሉ ነው። ሀይሜ ደግሞ ሙሼ ጋር ቆይታ ነው የምትሄደው። መንገድ ላይ ነኝ ስትል ቤት አልገባችም። የት አደርሽ እንዴት ከቤት ወጣሽ ስላት ጠይቃት ጋሽዬ እንግዲህ እኔ እኮ Burukee ጋር አላደርኩም ያደርኩት ሙሼ ጋር ነው አኒ Burukee ጅኒን ቡሌ ከኒን ቡሌ ሀይሜ ሙሼ ጅኒን ቡሌ ማለ jechuudha. Gaashiyeen baay'ee tokkotti Burukee lubbuu isaaniitti olitti jaallatu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf wallaahi baay'ee tokko namatti tolu. Burukee nan jaalladha wanta jaalladhuu fi mikinaata qaba jedhu yeroo hunda jechuudha. Ani ilmoo koo olitti ilaala Burukeetiin kan isaan jedhan jechuudha. Baay'ee tokko wallaahi baay'ee tokko namatti tola. Egaa akkuma argitanii Imma Haayimeen naasuutiin kiiloo meeqa qannasteetti yoo jettani kaameraa oskanii dhugaa dubbachuuf jechuudha. Awwasheen dhuftee dubbisuu jettu. Gaashiyeen nan dubbisiinii natti siqiinii nasin dubbisiinii kan isaan jedhani jechuudha. Achumaan maaliif balleessee jennaan eessa bultee jennaanii geemii sa'aatii 4 irra gallee achirri immoo irra turre laftis deemee jira wanta ta'eefi mushee bira bulee siniin faqqachiisadhee haadha kootti himee jennaanii ani maaltu nagashee haadha keettiin ta'iste amma shaantaa kee fudhuuti gara Finfinneetti shaxxi jedhii bayii kan isaan jedhan jechuudha. Qophaa koo moo jettee jechuudha. Qophuma kee deemii asii deemii bakka hin barbaadu ani jennaan. Eshi Burukee wajjin deemaa jennaan. Burukee wajjin hin deemtu deemuu fi kee hin barbaadu kunoo shaantaa kisii fidee dhufeera jedhanii jechuudha. Burukeen na tabaabari an jedhe Burukeedha. Baay'ee tokko naasisanii naasuutiin kiiloo lafarraa kaasanii jiru jechuudha. Haayሜ በጣም ደንግጣለች። እውነቴን ነው የምላችሁ እውነት መስላት በቃ ይቅርታ ጋሽዬ እንዴት ብቻዬን ሄዳለሁ እንዴት ይሆናል ጋሽዬ እሺ በቃ ጠፍቻለሁ እኮ ያደርኩት ሙሼ ጋር ነው እንጂ Burukee ጋር አይደለም ማለች። ደግሞ ምስኪን እደፈ በርባዴ ቡልቴ ሙሼ ማሊ ምን አገባኝ እኔ ጋር ረቢ መነቱዩ ጋሽን ዱንሳፍ ዱጋሳፊ dhugaa duteef qalbii duteeyyuu hin beeknu durumaayyuu jettee jechuudha. Egaa booda irratti parankii irratti hojjetanii shaanxaa fudhatte qeelte sammuun bulamma saayitii kana makiinaan hin argamuna hoteela buliitii deemii jedhanii jechuudha. Burukee wajjin walii galan Burukeet immoo na gargaarte jennaan hancaalu goote jette jechuudha. Parankii irratti hojjetanii dhugaa rabbii dubbachuufi. Asumaan illee egaa Burukeen ijoollee gaarii qabdu jennaan abbaa maal jedhanii abbaa gaarii irraa alatanii abbaan abukaadoo yoo dhaabdu gaashii wallahi haasaan jechuudha. Dhugaa rabbi abukaadoo yoo dhaabdu akkamidha jedhanii jechuudha. Kanaaf ijoollee koo dhugaa dubbachuufi isa namni callaqu samitti ijoollee koo ragaa jedheeni antini jedhaa galata rabbii kan isaan jedhan jechuudha. Asumaan immoo Burukeen maal jedhee gaafate tidaar ijoollee godhachuutu jabaata moo waliin jiraachuutu jabaata jedhee gaafate jechuudha. Burukeen ijoolleen maaltu jabaata wayii kana dubbachuun wayii waggaa 2 fidnee nuti ammaddee Haayimee fani walitti dabalamnee jennaan akkamiin na oskitanii an du'aa isiniin godhu jedhanii hinnaan kanaaf waameeraa jedhe. Waggaa 2 ilmoonii riskii ishee jiraatti ilmoon nuti akkas goone wayi nama kanaa godhanna
daangaa ittiin godhiina ilmoo riskii rabbiiti. Rabbi gaafa dhuumu faanarra riskii ishees dhuumee jira wanta ta'eef ilmootti illee daangaan godhiina. Ilmoo waan jabaatu hin qabu waliin jiraatan taanaanii ilmoo jabaata miti waannaan walii galuuti jabaata kan isaan jedhan jechuudha. Ilmoon waan tokko wanti jabaatu hin qabu kan isaan jedhan jechuudha. Burukee gaafii gaafate keessa gaafii deebisaniifi jechuudha. Asumaan immoo taansee gaashiyanii rabbiin nagaan sin baasee nagaan sin haa gashuu nuun jedhanii du'aa nuu godhaniiru gaashiyee amiin amiin amiin. Biyya keenyallee biyya nagaa nu haa godhuu jedhaniiru. Du'aa akkam nu godhaniiru warra biyya alaarraa biyyarraa baatanii ofan guddisaa jettanii aarsaa maatii keessaniif kaffaluu baatanii rabbi nagaa sin haa gashuu nuun jedhanii jiru. Amiin gaashiyee umurii nu dheeradhaa nu yaadachuuf illee keeriin sin haa yaadatu. Egaa Abrishii ittaansee immoo waan lama qabadhee dhufe Abrishii ifaan har'allee kadhataa jira jechuudha. Yooni Abrishii yooni isheetti ruutaatti deeme du'een argameera. Yoon fuudhiin waggaa lama taa'ellee yoon isheetti deeme otuma harmeellaan hin jirtu ta'eyyuu otuma harmeellaa qalabatiin goone ta'eyyuu waggaa lama ta'in waggaa sadiin ta'in du'een argama malee wanti harmeellaatti wanti ruutaatti na deebisu hin jiru. Ruutaan dagimaa iyyoota ውስጥ አትገባም ሞቼ እገኛለሁ ያለ ነው። እንግዲህ እንደሰማችሁ ኢፋም ዛሬም ቤተሰቦችም አላከበርክም የእኛን አላከበርም እንዴት አንተ ስጠይቅ ይሄ የኔ ህይወት ነው ያንተ ህይወት አይደለም። የምንኖረው እኔ ነኝ የሚወሰነው እኔ ነኝ ሰው አይደለም። ስለዚህ እናንተ መወሰን አትችሉም። እኔ ነው የሚወሰን እኔ ነው የምኖረው ያለ ነው። እንግዲህ እንደሰማችሁ ነው። ሲኒ አና ፍንጅራችሁ እንደንደሰኒ አን ቡሸቱ አና አንጅራቱ አና kanaafuu naa murteessuu hin dandeessanii. Kanaaf isin jireenya koo bultii koo isintu naa murteessa miti anatu murteeffata wanta ta'eef du'een argama malee ruutaan lammaffaa jireenya koo keessan galtu kan inni jedhe jechuudha. Asumaan immoo dhugaa dubbachuuf ruutaa hin lamammaxiin hin kadhatiin. Nama takka jireenya kee keessaa si baasee nama takka jireenya keessaa si baasee otoo ilmoo sabaattu magallaca namaa sitti godhee sitti qirxisee gaafa qalabatiillee achi wadhatte akka kanni baay'ee siin jedhee xinnoo tokko hilliinaa sitti dhagamtu ilmoo sirraa qabatoo kabajaa siif qabatee akkasiin hin jedhu jechuudha. Kanarra du'aa kana caalaa hancaalu hin jiru. Kanarra salphinnis duutis dhugaa rabbii dubbachuu jechuudha. Kana miizanarra gadi of buustee yeroo hunda lamammaxiini gizee hunda gizee inni kanaan dura isaan maatiin si lamammaxanii gizee obbolaan si lamammaxanii gizee abbaan sitti kufee gizee sana didde har'ammoo deebitee ufii kee akkasitti kadhattu akkasitti arrabsamaa xiqqaacha baay'ee tokko gadda dhugaa rabbii wallaahi natti dhagahama dubartiidhaan dhugaa rabbii wallaahi laazi dura kan jaalala isaan fixanne dura an jireenya kee keessa of keessa onnee kee keessa haniin baasne afaaniin akka kanaa deemuu keetti baay'ee tokko gaddaa jechuudha. Gizee duraayyuu hin baakarrayyuu gizee jechaa turte jechuudha. Ruutaa dhugaa rabbii siin jaalladha siin kabajalle garuu immoo nama jireenya kee keessa si baase gadi obbuustee akka kanatti lamammaxuuni baay'ee tokko ulfaataa jechuudha. Ati ganaadha wanti sirraa hir'atee jiru itti adeemta gana hin lamammaxiin jireenya kee kun kanaan duraatti jabaadhuuti fuulduratti deemii jira dhugaa rabbii baay'ee tokko nama gaddisiisa wayishan akkasitti lamammaxu jechuudha. Kun akkuma argitan har'allee macarrashaa xinqaaqee obboleessi filaatee jira Abrish jechuudha. Ifaatiin sintunaa jiraachisa miti jedhee jira. Anatu jiraata jireenya koo malee sintunaa jiraata miti. Otuma harmeellaan hin jirtu ta'eyyuu du'een argama malee yoo jireenya koo keessa ishee deebisee isheen gashuu an deebisee ishee ofitti isheen dabaluu jedhee jira jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi isheen immoo kaleessa akkuma argitanii wal waamanii ruutaa wajjiniini ati yeroo fi malee anii fi Abrish walitti deebina gaafa sana maal jettee isheen naan jedhii jettee kakattee jirte gaa wallaahi jetteetti hin turtiin bulti waggaa isaa taatu garuu anii fi inni walitti hin deemin hin nafnu yeroo sana immoo illee yoo ta'a ati jettee jirti jechuudha. Ruutaan illee akkuma kanaan aadattee jirti gaa kaleessa. Abrish immoo du'een argama malee yoo maaliyyuu ta'e dhaabadhee hafayyuu malee ruutaa jireenya koo keessa deebisee hin gashuu jedhee jira jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf jechuudha. Ruutaatiin ammoo obboloonni ishee nun arrabsiisinii situ gizee duraa gizee si kadhatamtu diddee nun xiqqeessinii
dhiisii jechaa jiru. Ruuttaan dhagaan jirtu baay'ee tokko ulfaata gaa wanta akkasii jechuudha. Ruutti oo kabajaa ta'uu sana ishii jettee oo akka gaditti luka keetti kufan sana kabajaatiin har'ati warqii turte dhugaa rabbi. Har'ati warqii turte gizee akkasitti sayyuun keessi faana deemtee kabajaaf jaalalaan si kadhattu gizee obbolaan illee gadi lukatti si kufanii gizee abbiyyuun kee kuusan otoo sana naa deebitee jiraatte har'a warqii taatee jirta miti. Har'a akka kana jikoo wati kadhattu arguurra sana too deebite bareedaa ture. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf. Itti harkisaan itti uffisaan ta'u jedhan. Giddiin bultiin ta'u Ruutii dhiisi dhugaa rabbii jireenya kee jira durumas tu balleessis. Majammaraas aarii keessa too ta'u daangaa darbitee gizee kadhaa diddeetti deebitee fi kadhatta. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf wallaahi. Waan akkasiitii isiniin jedha uummata qaalii egaa du'een argaman naan murteessitanii jedheera. Abrish immoo ifaan immoo nu cabsitee nu salphistee kabajaan uwwatte kan inni jechaa jiru jechuudha. Meeqa yoo godhattu hoteela eessa deemte a'uuzu billaa jechan taane qaaliin taane afaan isaa keessaa bahu kanarrattu jibbanni akka qabuu fi baruu qabdi turte wallaahi. Yoo waa isheen qalabatii gaafa inni godhatu dhadhu sana baay'ee gaafa inni jedhe sana yoo sana garaa kutachuu qabda turte Ruuttaan. Lammaffaa keessan deebiin maatii keessan xiqqeessin ofiisin arrabsiisin akkuma durii jiraattetti jiraadhu siin jenna. Baay'ee tokko ulfaata maaliif wallaahi kana lamaammaxuun bareedaa miti. Wanti itti lamaammaxuuf iyyuu itti jabaataa dhufee kanarra ga'ee jechuudha dhugaa rabbi. Dhiira humnaanis wayiin immoo dhiirri garaa ofii keessaa yoo nama baase jireenya akkamii wajjiniin jiraatte yaa Ruutii in ulfaata dhugaa rabbi. Abrish afaan isaa har'aa irrattu jireenya isaa keessaa si baaseeraa jechuudha wallaahi. Waan akkasiiti kun jireenya akkamiiti.